Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oromo tiga kun ilmaan nantiya tas jira ani haadhate santu har'a rakkinarraa biyyaa bahe biyya baananii har'a rakkina mana keessa bulu dhabee biddeena tolchee bulaa nagadee bulaa kaan xaaree sanxaaree bulaa rakkinatu har'a biyya ambaa na fide yaa ilmaan nantiya jaaladhe miti oromooti isin galaana oromoon galaana harmeen teessan biyya ambaa keessatti saaxilamaan jira rakkataan jira oromooti isinummaan nalaala biyyatti nagarjaa waan ittiin galu dhabee madaamin tiyya tana fudhatte damuuza kiyya na dhugatte birritti biirootti na deebiste biirootti deebinaan biiroon kasasee biiroon qat godhi horadhu damuuza ishiitillee kenni jedhaniini wajjina deebisnaan achi na galchite warratte hammaami keessatti bultii sadi na bulchite hammaami san keessa dhibame ji'a tokko muluu lubbuun tiyyatun na keessa baate oolte karaa irratti nagatte fuutee baate biiroo sodaaf karaa irratti nagatte waan kana dura lolaniifi eega sanii kinoo ji'a 8 dalagaa hondeeme dalagaa nun barbaannu nu haraama nama guddaan hojjisinu jedhaniini har'a waan ittiin galu hoduraatu biyyatti bakka bulu dhabee bineensi na nyaatin kushiinaa arabaa jalatti du'uunaa wayya jedhee ka'ee biyyaa bahe oromooti isinitti illee dheesessu gabaabse isinii hima haati teessan biyya oromaatti akkatti saaxilamaa jirtanii akkuma gootan godhaata biyyatti nagalchaa tikkeetti namuraatii biyya ambaatiin du'u oromooti oromoon bal'aan odoo jiru oromoon galaanni odoo jiru biyya ambaa keessatti du'u jedhee tanan isinirratti iyyaa jira jaalalaa fi miti har'a isinitti iyyuu rakkadheen isinitti iyye maatii waan koo kanuma isiniin jedha waan biraa isiniin jedhu har'a carruma biyyaa nama baasa har'a oromoon larafuma bultii roogee har'a bakka qubatu dhabee oromoon har'a biyya ambaa keessatti saaxilamaa jira nama guddaa wajjiniini maatii waan kiyya waan gootan godhaatti biyyatti nagalcha kana si Dhugaa dubbachuuf waan baay'ee tokko nama gaddisiisudha. Haati tun guyyaa 4 ala bultee jedhanii Dubaayii dhuftee Araboonni qaxaroo diddee kan qaxarte immoo ji'a 3 bira teessee damuusa ishii dhoowwattee alatti baastee gatte akkuma argaa jirtan kana mucaa kanatu argee fuudhee galee jechuudha. Egaa akkuma argaa jirtanii haadha teenya tana nama guddaadha. Dallaalan biyyaa baate rabbumti si hangalaattu dhugaa dubbachuun waan hin jedhu na wallaalchise. Namni beektanii rakkatu malees yookiin immoo waa ta'u malees biyyaa hin ba'u. Baay'ee takka garaan nyaatanii maaliif bakka 10 seeni dalagaa bakka 10 seenitanii nama guddaadha nuti cubbuu nuti ta'a. Dhuguma immoo jaallatanii beektu Araboonni. Cubbuu nuti ta'anii nama guddaa hin fudhannu akkamitti ajajnaa jedhanii too na deebisanii jette takka immoo na fudhatteetu ji'a 3 bira hojjadhee damuusa koo na dhoowwattee fuutee alatti baastee nagattee jette ijoollee 4 qabaa jettee nama guddoodha akkuma argaa jirtanii egaa ittuma cimteetuma yookiin immoo ijoollee tanan barsiifadha jettee yookiin immoo ijoollee tanan guddifadha jettee biyyaa baate ingitii waan rakkinni nama gootu hin beektu nama rakkateetu beeka waan rakkinni mana ofiitis nama galchisiistu ilmoo ofiitis nama galchisiistu an akka rakkinaa hin jiru rakkinni waa baay'ee nama barsiisasi ni beektu jaalatanii namni guddaan biyyaa hin ba'u dhugaa dubbachuu hedduu takka garaana nyaatanii gaafan arguu harmeenatti fakkaatanii baay'ee takka dhugaa dubbachuuf imimmaan qabachuun dadhabe. Maal jechuu barbaadetanii dallaalamti birrii irraa fuutee nama guddaa ergitu. Dhugaa dubbachuuf karaa siifaa ta'u wanta biraan jedhu sanummoo beektanii dallaalonni nama fiddanii biiroon illee jechuudha. Nama guddaa kana takataataluu wanuma qabanii ture. Gamammoo isaan anta kataatan dhiisitoo gargaranii tullaallee birrii damuusa ishiitirree irraa hin fuudheef. Biirootti na deebisteetu biirootti warri biiroo birrii kiyyarraa naa fuudhaa jedheenii kassasaa jiru ishuma biratti amma ji'a 3ffaa fixattu deebiinaan jedhanii achitti na deebisanii ishii warra biiroo birallee hin dhaqne isaan booda
alatti nagattee jette. Gisee tokko cubbuun dhugaa dubbachuu fi cubbuun sodaattu arabne. Nama guddaa kana hedduu takka nama gaddisiisa. Kanaafuu obboloota koo maal isiniin jechuu barbaadetanii warreen haadha qabdanii haadha keessan yeroo baay'ee namni ijoolleen keenya amma beektanii gaafa hiriyaadhaan wal baranii gaafa hiriyaa godhatanii maatii ofii gargar ilaalle hin jira. Dhugaa dubbachuuf garuu immoo gaafa lubbuudhaan jiranitti wal gargaaruun waan guddaadha. Isinii galee wal gargaaruun ba'eessa. Gaafa lubbuudhaan jirtu haati kee gargaarinii wanta rakkatti gaafadhu abbaa warraa kee akkuma abbaa warraa kee jaalattu harmee keetiif illee dhugaa dubbachuuf machee maal taanan kan akka haadha hin jiru addunyaa irratti waaqaa gaditti kan akka haadha hin jiru. Si galee kanaafiyyuu harmeetii gargaarii yoo eenyumayyuu amtuu taatee siif haa jiraattu. Haadha jechuun gaaddisaa, haadha jechuun beektanii waa hundumaa. Isinii galee kanaafiyyuu hanga lubbuudhaan jirtutti gargaaranii harmeen dhugaa dubbachuu fi harmee jechuun waa hunduma namaa caalti. Kanaafuu maatii keessan illee taananii gisee ayyaanaa yeroo hundumaa eebba maatii argachuu dhugaa dubbachuuf carroomudha. Eebba maatii namni qabu homaa hin ta'u. Bakka hundumatti bakka eebbi maatii ofii jabina isinii ta'a. Yeroo tokko durii irratti hirkitee qarshiisi nyaata waan ta'eef haadha kee abbaa kee gargaari. Machee amma lubbuudhaan jirtutti isaan irraa fagaatin. Waaqa gaditti maatii keetii irraa fagaatin. An akka haadha ofii argattus dhabdus yeroo hundumaayyuu siif yaaddu haadha qofa. Kanaafiyyuu harmee keessanii gaddisiisinaa. Dhuguma isiniin jedha. Kanaafiyyuu yaa obboloota koo maatii keessan gargaaraa yeroo ayyaanatillee yeroo hundumaayyuu jechuudha. Maal irratti an kaasee isaan maatii isaan haadha keenya kana. Asitti amma dhugaa dubbachuuf haadha kana yoo xiqqaate harmee kana osoo namni tokko gargaaree namni haadha qabu harmee tana nama baay'eedha beektanii biyya gaafa mubaarikee liif irratti fidu nama baay'eetu hin gargaaraa jedhe nama hedduu jechuudha. Maaliif nama beektanii dhugaa dubbachuuf haadha jechuun akkuma haadha keetiisan itti ilaale haati namaatillee haadhuma keeti. Kanaafuu gargaaruun immoo dirqama. Si galee haadha jechuun bakka addunyaa kanarraa waaqa gaditti kan akka haadha hin jirtu. Kanaaf harmeetee yeroo jirtutti gisee amma lubbuudhaan jirtutti gargaarinii yeroo hundumaayyuu waan ishiin rakkatte waan ishiin dhuguma dubbachuuf warreen harmee qabdanii jechuudha. Namoonni tokko hin jiru beektanii osoo harmee amma biyya Arabaa kana deemaniitu nama baay'een argama. Mucattii takkatu jira. Mucattii sun musliima. Haati ishii erga Saawudii deemtee waggaa dheeraadha. Naannoo waggaa 15tiidhaan. Haadha ishii mana citaa keessaatti gattee deemte haati ishii abbaallee hin qabu natti fakkaata. Manni sun irratti bukkeedhaan irratti jijjigee akka tasaa kanaan namoonni waggaa 15tti haadha ishii yaadatte qarshii 10,000 ergiteef nama sanitti jechuudha. Akka nama beektanii haadha dhufuu jechuun irraa yaafatanii deemati guyyaadhaan sagalee isaanii namoonni dhugaa dubbachuuf ji'umoo guutuu waan maal isinitti fakkaata.
Duuta moo jirtii ishee hin beekne akka tasaa jechuun cubbumti na qabaadhaaf. Isinii galee waan akkanaa waan akka nama jibbisiisu ilaa haadha ishee yaadattee akkuma kun ergitiifi jechuudha. Erga ishiin dulloomte erga maal taateen bakka manni irratti jijjigee maal taate haadha garuu namoonni tokko namni akkanaa hin jiraatanii jechuu barbaadetan. Isinii galee kan akkanaatis immoo rabbi namaan kenni dhala akkanaa akka dhala garaa namatti jabaattu dhugaa dubbachuuf naa gaafan ishee erguu ilmoon akkanaa namaa kennuudhaa mannaa nama dhoowwachuu wayyaa jedhe hundee dhugaa dubbachuuf maali ilmoo jechuun kan yeroo baay'ee bilbiltee nama gaafattu maal taate si dhukkube moo maal taate dhabde moo jettee gaafachuu qabdi. Akkasii kanatu jira. Maatii keessan yoo lubbuun jiraatan maatiin keessan hanga lubbuun jiranitti gargaara bira dhaabbadhaa isinii jechuu barbaadetan. Isinii galee namoonni baay'een maatii ofii kan qubaan qabne hin jira waan ta'eef. Akkasii turtii gaarii qabaadhaa nagaan naa tura.